لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتاب الوضوء. كتاب الوضوء، كتاب kana gartee wudu'a itti dubbatanii jechuudha. باب ما جاء في الوضوء. Gariin nusxaadhaa eega كتاب الوضوء jettee بسم الله الرحمن الرحيم qabdii eegaa duraa boodatti sin qabu. بسم الله. Jalqaba eegalli maqaa rabbii guddaatii jechuudha. باب ما جاء في قول الله تعالى، baaba kana ammallee gartee waan jecha rabbii olaanaa ta'e keessa dhufetti dubbatan jeeni. إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. إذا قمتم إلى الصلاة، yeggu karaa salaataas kaatan، محدثين jechuudha, isinii uduu hin qabne, isinii uduu hin qabne, yeggu karaa salaataa kaatan، فاغسلوا وجوهكم fuula keessan dhiqadhaa، وأيديكم harka keessan illee dhiqadhaa، إلى المرافق hanga ciqileetti jechuu sangaa. وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وامسحوا برؤوسكم mataa keessan haqaa، وأرجلكم إلى الكعبين jechuun miila keessan illee dhiq، واغسلوا jechuu sanitti jideebi gaama malee، واغسلوا dhiqaa، وأرجلكم miila keessan illee إلى الكعبين itti dhiqaadhaa jechuudha. Gartee ليس معطوفا على مسح jechuu kanarratti gagaaba dura uummanni kamalee raafame miila isaanii haqanii، ثم بعد ذلك aayanni فويل للأعقاب من النار jettu sanitti dhuftee jechuudha. قال أبو عبد الله: وبين النبي صلى الله عليه وسلم أن فرض الوضوء مرة مرة. قال أبو عبد الله البخاري نجي بين النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii ni bayyansanii ibsee jee، أن فرض الوضوء waajibummaa wudu'aa، مرة مرة taruma takka takka jechuudha ibsee jeegaa. وتوضأ أيضا مرتين وثلاثا. وتوضأ eegasii wudu'ate nabiin rabbii achi booda، مرتين tara lamaas، وثلاثا tara sadiis ni wudu'ate jechuudha jeeni. ولم يزد على ثلاث. Sadii ol ammoo hin idaane jechuudha. الوضوء wuduunummaan kun أول ما فرض durriinni waajiba godhamee Madiina godhame jechuudha. فأما ما قبل ذلك achi duratti akkami salaata yoo jee haa namni. فنقل ابن عبد البر اتفاق أهل السير، warri gartee siiraadhaa hundinuu waliif galan jechuudha. نقلee على أن غسل الجنابة janaabtaa dhiqatuun إجماعا jechuudha gartee waliigala ulamaatiin، إنما فرض على النبي صلى الله عليه وسلم وهو بمكة oduma inni Makka jiruuti jechuudha san. وكره أهل Ammoo akkuma salaanni fardii godhametti jechuudha. Haaya, uduuni kun amma salaanni Makka ta'uu isaa shakkiin qabu, Makkatti godhame waajibummaan isaa mi'imo. Haaya, uduuni Madiinatti hoo godhame achi kamis salaatanii barachi dura tanaatu gaafeen jira. Haaya. وكره أنه لم أهل يصلي العلم قط ergamaan rabbii takkaatuun salaanne إلا بوضوء malee takkaa salaateen beeku jechuudha. قال وهذا مما لا يجهله عالم jechuudha, namni gaawwadiin beeku tokkolleen. Haaya, namni aalima gaa udu'a malee achi dura salaatan jechuun namaan kan jechuudha. Akkaataa udu'aa yoo achi dura barsiise, achi booda ka barsiisu ta'ellee, achi duraas akkaataa itti dhiqatanii fi kun woomaa jira numa godhanii jechuudha bar. Haaya, وكره أهل وكره العلم أهل العلم الإسراف فيه. Warri beekumsa qabu ni gartee jibban jee duuba karaa godhan الإسراف israaf godhuu jechuudha gaafa فيه bishaan udu'a keessatti gaa bishaan heddummeessanii jechuudha, bishaan akka malee ganna naqanii. وأن يجاوزوا فعل النبي صلى الله عليه وسلم. Dalagaa nabii rabbii san bira dabruu kaa inni takkaas lamaa sadiis godheemi waan san bira dabre gaa sun hundinuu israafa jaamtu jechuuf itti fedhee bar. باب لا تقبل الصلاة بغير وضوء وضوء بغير طهور. باب هذا باب jechuudha gaa لا تقبل صلاة salaanni gartee hin qeebalamtu jechuu irratti gartee baaba yaa بغير maal jedhu بغير طهور jechuun طهور. Ee بغير وضوء yookaan xaharuma gartee hadasni lama jennee miree حدث الأكبر fi أصغر jennee hadasa lachuu namni qabu salaatuu hin danda'u jechuudhatti hima gaama wallah aayaa. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي حنظلي قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقبل الصلاة من حدث حتى يتوضأ. Eegaa kun أنه سمع منبه ni dhage, Hammaam bin Munabbi ni dhage Abi Hurayraa isaa jiru ergamaan rabbii ni jeeje، لا تقبل hin qeebalamtu salaanni gartee من أحدث nama gartee warraa bahanii jechuudha gaawoo حتى يتوضأ hanga wuduututti hin qeebalamtu. قال رجل من حضرموت من حضرموت قال ما رجل الحدث يا أبا هريرة؟ قال رجل gurbaan tokko ni jee gaawoo nama inni ta'ellee waan beekne، من ما الحدث يا أبا هريرة؟ Hadasni wanni jettaniin kun nuti afaan warra biyya saniitti isaan hadasan beekan gawa. Duraa xafaadha beekan dhiiroo. Haya dhufuu dhabu jettu malee nuti waan tana hin dhageenye maali hadasni jeeni barka. Hadramawt warra Hadramawt. Warra Hadramawt raati gurbaane hin beeku hadasa waan jaan kana. Qaala fusaa'un. Qaala Abu Hureyraa tokko fassaruuf ni jee gaawa fusaa fusaa umbar gartee dhufuudha hii jeen jechuudha. Aw duraaxun. Aw duraatu yookaan afaan lamaani gaawa suusii yookaan xuuxii sagalee ta qabduu fi tan qabne hin jirtu reessummaan tanu. Haya akkasii bar. باب فضل الوضوء وغر المحجلين من أثر الوضوء. Baabu fadlil wuduu'i baabni kun gartee sadarkaa wuduuni qabutti dubbatan jechuudha. Wal gurril muhajjaliina ammallee sadarkaa gurral muhajjaliin jennaan jechuudha. Haya amma kun amma xiqqasho gartee ishkaala qaba jechuudha. Baabni kun baaba fadlii wudu'aa keessatti dhufe jennee mire. Wal gurril muhajjaliina jechuun kun maal jechuudha? Amma mubtadaa kana ibtidaa bara amma. Wal gurril muhajjaliina kun ibtidaa kun. Khabaratti hin barbaadnu jabaadir lafa kaayuu feenaami. Haya wal gurril muhajjaliinaan mubtada'uun jechuudha. Khabarri isaa maali yoo inni mahzuuf jennaan khabarri isaa ta mahzuufi taqdiirri isaa kam jechuudha. Lahum fadlun jechuudha. Wal gurril muhajjaliinaan lahum fadlun itti katabiga. Wal gurril muhajjaliina warri gartee muuxoo gaarree taanii dhufan jennu sun lahum fadluniitu isaaniif jira je. Yookaan immoo khabara gooneeti min asaaril wuduu kana khabara godhuuf hin dandeenya jechuudha. Wal gurril muhajjaliinaan warri gartee gaarroo muuxoo taanii dhufan san min asaaril wuduu irraa hibarsan jechuudha. Akkasitti khabara kanaan ni goonaaf. Haya jaarrama jiruudha kana. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليثي عن خالد عن سعيد بن أبي هلال عن النعيم نعيم المجمر المجمر قال قال رقيت مع أبي هريرة على ظهر إلى ظهر المسجد دار المسجد إيه. على ظهر المسجد فتودأ. آية قال نجي دوبا قرتي رق نعيم المجمرين كن نجي رقيت يجون أي سعدت أولين كوريجي أبا هريرة داو جرين أول كوريجي آية غرا مسجد غبار رتين أول كي جري غجا توكو. فتودأ فقال مسجد غبت ودوته مسجد نجر جدا رغاية چودا خني فقال نجي دوبا إني سمعت النبي صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم وسلم يقول ergama rabbiitiin isaa juudha geejee إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء. Inna ummatii ummanni kiyya yud'uuna ni yaamaman guyyaa qiyaamaa gurran jechuun muuxoo haala ta'aniin jechuudha jeen gartee muhajjaliina gaarree haala ta'aniin fuulaan gaarree jaaniin miilaan muuxoo jaaniin jechuudha. Min aasaaril wuduu'i aasaara bakka udu'aatirraa jechuudha gaawa. فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. Faman istataa'a minkum namni isinirraa danda'e an yuxiila gurratahu kun amma gartee ka istidraaju min kalaamu irraa Abi Hureyraadha jaaniin bar dubbii tana. Eegaa eegaa nabiin rabbii akkas jee faman istataa'a minkum namni isinirraa danda'e an yuxiila gurraa dheereffatu waa muuxoo san dheereffatu falyaf'al haa dheereffatu hii jechuudha. باب لا والمدرجات يتودأ من الحديث ما الشك حدث حتى من يستيقن. مدرجات الحديث اتصلت jechuudha. هاي باب ما لا يتو باب هذا لا باب يتودأ من الشك حتى يستيقن يستيقن. akkanuma shakkii jecha gaa waatu sirraa ba'e waatu gartee shayxaanni fa yeroo takka takka dhuufte siin jee gaasi shakkisiisu sanirraa hin udu'atu jechuudha bar hattaa yastayqina hanga gartee zaahira baafatutti yaqiinfatutti jechuudha. حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سعيد بن مسيب مسيب وعن ابن وعن وعن عباد بن عباد بن تيم تميم عن عن عمه عمه أنه أنه شكا شكا إلى إلى رسول رسول الله الله صلى صلى الله الله عليه وسلم هايا الرجل الذي يخيل إليه. آية علي بن مديني تيجا علي يجوج شيخ ساخ بخاري خسنني بخاري خران إرى غرتي غباباني خرا خان هجو آية إن علي حدثنا سفيان وديسيجي قال نجي دوبغا حدثنا الزهري عن سعيد بن مسيب أكن أنه شكا إلى رسول الله تيرمته الرجل نما جيتشو غرتي نما تيميتشو يخيل إليه خيست فكيف ما أنه يجد الشيء يد الشيء في الصلاة صلاة خيست واتو إرابها اتفكاتو يجولا وانا كغرتي حدثها يجو فقال نجي قال دوبا لا ينتفل. النبي تجيبر لا ينفتل لا ينفتل أي لا ينصرف أو, غرنجلو أو لا ينصرف tokkuma hiikkaan isaatii bara. حتى يسمع صوتا Haya أو amma يجد. maaliif fi laa yanfalitu walaa yansarifu eenyu ka shakke kun jechuudha. Washakkuun huwa shaakun min arraawi shakkee mire eenyu raawiin kun kaannahu min aliyyin jechuu. Ali ibn al-Madini Abu Mahdi isa kana gartee Sheekha Bukhaariitu shakkee jechuu. Li'anna ruwaata ghayruhu warri isan ta'in karaa biraatiin hoggoo odeeffamu. Rawaahu an Sufyaan irraa warri odeessan hundinuu bilafzi laa yansarifu jechuudhaan odeessan jechuu min ghayri shakkiniin malee shakki ittiin goone isaan. Walii galame? Warri biraa ka karaa Ali ibn Madiniin ta'e warri Sufyaan irraa qara'e hundi maal jedhan boo? Yansa laa yansarifu jedhaniiti fidanii jechuudha. Haaya shakkiin tun yogguu san Ali ibn Madiiniiti Sheekh Bukhaariiti irraa ta'uu dhabeeynee jechuun. Haaya. حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Hattaa yasma'a sawtan sagalee hanga dhaga'utti gartee gaaboo xuuxii jedhu sun hawrii shofkaa hanga dhaga'utti jechuudha. Waan sagalee hin qabne yogguu taate shakkiin amma gaa shayxaana achiin hin dhufte jechuudha. Sagalee yogguu hin qabaanne shofkaa dhaga'uu qabdaa jechuudha waan san bu'a. Yookaan shayxaanumaa si fageessee. باب التخفيف في الوضوء. Baabu takfiifi gartee sabli suudhatti dubbatan fil wuduu'i wudu'a keessatti kaa wudu'a sablaa jechuudha. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال أخبرني كريب عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ. Haaya. Ani nabiyyi irraa odeessee Ibn Abbaas irraa ergamaan rabbii ni rafee jee duba أن hattaa nama النبي hanga صلى huursutti الله jee عليه وسلم نام حتى نفخ نفخ hanga huursutti ni rafee jee ثم nabi rabbii. صلى. Summa sallaa eegas boodaa ni salaatee jeeni. وربما قال اتجع حتى نفخ. Ee nafaqa hanga huursutti jee Sufyaan amma ka ilma Uyeynaati asitti ibnu Thawriidhaa miti Sufyaan ibnu Uyeynaati jechuudha kun. Haaya jarri kun bakka hedduutti wal fakkaata. Haaya hattaa nama hanga rafutti jeeni yogguu rafee duuba gartee ni huursee jee. ثم قام فصلى. Eegasii ka'ee salaate jechuudha. ثم حدثنا به سفيان مرة بعد مرة عن عمرو عن عن كريب كريب عن عن ابن ابن عباس عباس قال قال بت بت عند عند خالتي خالتي ميمونة ميمونة ليلة. Halkan tokkoon haboo tiyya bira bulee jee gartee haboon isaa gaa Meemuunaadha obboleettii haadha isiiti haadha isaa Abdallaa ibn Abbaas jechuudha. فقام النبي صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم وسلم من الليل. Halkan irraa nabiin rabbii ni ka'e. فلما كان في بعض الليل قام النبي صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم وسلم فتوضأ yogguma walakkaa halkanii ga'e nabiin rabbii ka'eeti udu'ate. من شن المعلق الوضوء المعلق Min shinni muwallaqi qarbata fannifamaa jiru tokko irraa jechuudha. Qarbata وضوءا. shinniin wanni jaaniif qarbatul atiiqatu jechuudha dullacha qarbata dullacha tokko jechuudha. Muwallaqun fannoo ka jiru. Wudu'an wudu'a gartee wudu'atee jee وضوءا خفيفا wudu'a sablaa tokko salaata wudu'atee jechuudha. يخففه Yukaffifuhu amrun عمرو amri ويقلله. ee amriin wudu'a san akka inni gartee qallaa haphii ta'ee hima jechuudha. Taqliilaa fi takfiifni maali yoo jedhan biliktisaari alal marratil waayidatiin inni maal jedhaniin boo takfiifni kanaanii jedhan jechuudha. Taraa takkarra gabaabatuudhaan takfiifa jedhaniin. Taqliilli immoo min heeysul kammi jechuu gartee hangaataan bishaan inni fayyadames waama xiqqoo jechuudha. Eegaa waama xiqqoo jechuudha. Haaya وقام wadhaalika adnaa maa yujawwizu bihi salaatu jechuudha. Irra gabaabaa waan salaanni namaa baqa'uuni eegaa bishaan tara takka takka wudoo gootee bishaan waa xiqqoon godhattu jechuudha. Kanaa gadi hin jiru jechuuf jaaban. Haaya وقام يصلي. waqaama ni dhaabbate yusallii salaatutti ol ka'e فتودأت fatawadda'atu nahwan نحو مما تودأ. nahwan mimmaa tawadda'a haaluma inni itti udu'atetti nanillee ثم udu'adhee jee Ibn جئت Abbaas. Eegas inni dhufee jee قمت عن يساره. bitaa isaatiin dhaabbadhee jee duuba. وربما قال سفيان Sufyaanu عن شماله. وربما تكي قال سفيان نجا دوبا عن شماله جيت اللي ودي زابر بس يساري في شمال مال لا تقوم. فحولني فأولني نغرا قلچ جيت بنا قبي فجعلني عن يمينه يمينه. مرغسات نغر نفدي نفي اسفدي جيغا. ثم صلى ما شاء الله. ثم صلى يغس بودان صلاة ما شاء الله ورب فد صلاة ثم وجودا اضطجع فنام يغس بودان چيسين رفه حتى نفخ. حتى نفخ غرتي هنگا هورسوتي ثم جيغا. أتاه ثم أتاه المنادي Eegasii booda agartee namni lallabaan itti dhufe jee فأذنه بالصلاة. Salaatni bar azaanamee jee itti hime yookaan ni azaane jechuudha. فقام معه إلى الصلاة. Salaata subiitiif isa wajjin ka'e jechuudha. فصلى ولم يتودأ. Fasallaa jechuun nabiin ni salaate walam yatawaddaa uduu hin cabsine jechuudha gaa'ii boo'in uduwanne jedhe. قلنا Amma لعمر hirribni madannatun linaqdi lwuduu jaaniin gartee lilhadathi jaaniin walaysa binafsihi maali oo uduuni kun amma hirribni ifuma isaatiif uduu cabsa. لا. Hirriba kana keessa bakka itti uduu cabsuun shakkamu jechuudha. Liannahu namicha gurafe ija lamaaniitu hidhaa duburiit hin jenne oggoo ijji lamaan rabtee gadhiifamte jechuudha. Haya alambiyaa laakin khaasiyyaan isaan qaban gaa tanaamu ayunuhum kaamaal ijumaan rafa malee qalbiin hin raftume. Haya kana ta'us ni malagaa waa hedduu irratti oofe gaa waan kilaabaa kana. قلنا لعمر Maal jette? Nama rafanii kun egaa barsiisuma faadhaaf akkas godhe jee bara rabbiin uummata irraa barsiisu. Sanumaaf rabbi irra hirriiba irra darbee jechuudha. Amma ree gana fiduu deema hiikuuf deema jala kanatti. فقلنا لعمر إن ناسا يقولون إن رسول الله صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه. جاني برجين. قال عمرو سمعت عبيدا ابن عمير يقول رؤيا الأنبياء وحي. رؤيا الأنبياء قرته الربن أنبياء لا وحي. ثم قرأ إني أرى في المنام أني أذبحك انظر ماذا ترى. رواه مسلم جل. آية ثم قرأ أكن يجوكر. باب إسباغ الوضوء. وقال ابن وضوء وضوء تخفيف الوضوء وضوء يا خطأ وضوء تخفيف وضوء تبا تخفيف وضوء تخفيف وضوء توصل مناسبة وأنا ما نجرت. باب إسباغ الوضوء. وقال ابن عمر إسباغ الوضوء. مال جده باب إسباغ الوضوء وضوء والإنقاء جيني. وقال ابن عمر إني جي إسباغ الوضوء الإنقاء والكل ليس ولا جي. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن موسى بن عقبة عن كريب مولى ابن عباس عن أسامة بن زيد أنه سمعه يقول دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة حتى إذا كان بالشعب. دفع رسول الله إن غرق يجور غرتني ديبي عرفة را ديبي تخا حتى إذا كان بالشعب يجون أنقل فقارا يدو توت فنزل قبل فنزل فنزل يجون نقبته جيني بشاب نزل فبال يجون فنجانه ثم تودع ولم يسبغ الوضوء وضوء غرته وضوء خفيف وضوء تيجو في جاله. فقلت الصلاة يا رسول الله يخاو وضوء اللغوي غنم النوم سنقا سو وضوء تيجو. فقلت ننجي الصلاة يا رسول الله يا إرجع ربي صلاتني هو ينجي لا الصلاة أمامك أبو صلاتني جنا أبر جيش صلاتنا فركبني راوته لما جاء مزدلفة نزل أتشكو بته فتوضأ فأصبح كاملا وضوء قتيل قد فجيسه قرته وضوءته. ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب صلاة مغرب صلاة جي ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله بك قبص مساتي. ثم أقيمت العشاء فصلى ولم يصلي بينهما. فائدة الماء الذي توضأ به صلى الله عليه وسلم ليلة إذن كانت من ماء زمزم الرأي جلا سن اللي تودتون تاي بجابة. أخرجه عبد الله بن محمد بن حنبل في زيادات مسند أبيه بإسناد وحسين من حديث علي بن أبي طالب ججار جيني. وبهذا يرد على من منع استعمال زمزم يجربه نمني قرتي زمزم ودتون جرو خجي سنرت نجرا يجو باب غسل الوجه باليدين من غرفة واحدة. باب غسل الوجه فولا ديكاتشو باليدين غسل الوجه أركلا تشوتين ديكاتشو خاو من غرفة واحدة أمر تكرر. حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا أبو سلمة الخزاعي منصور بن سلمة قال أخبرنا بن بلال يعني سليمان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن ياسر عن ابن عباس أنه تودى فغسل وجهه أخذ غرفة من ماء همار بشان الراتا يتكن فودته فمضمض بها يسيدان للوكته واستنشق فنجانتي ثم أخذ غرفة من ماء بشان الرحمار تكما صورته فجعل بها هكذا كان غودي جيبر كنو أضافها إلى يده الأخرى. بيان لقوله دا بكر جاغا بركة ولا هككر ولا فجعلها بهذا هكذا كان غودي ولك به وجنگرته غودي غسل بهما وجهه ولا سلامان كسد ثم أخذ غرفة من ماء هركم همار بشان تكفرته غسل بها يده اليمنى مرغاني دكته ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليسرى همار برا تكفرته أما سرك بتاتين دكه ثم مسح برأسه. Mataa isaatiin illee ni haqe. ثم أخذ غرفة من ماء فرش على فرش رجله على اليمنى. رجله اليمنى Miila isaa kan mirgaatti akkasitti dhiqate حتى jechuudha. غسلها. Hanga dhiqutti. ثم أخذ غرفة غرفة أخرى أخرى. فغسل بها رجله Miila isaatiin dhiqe yaani يعني al-yusraa اليسرى. bitaa baanaa. ثم ثم قال قال هكذا ثم قال eegas رأيت booda ni رسول jee duuba الله صلى sahaabtichi الله عليه وسلم يتودأ. Akkanatti ergama rabbiitii wuduutuun arkee jeen. باب التسمية على كل حال. فغذا غرفة jeen. Bishaan madmadaa ta'e istinshaaqa qaa tokko barkon. Tokko. Egaa tokkuma. Tokkuma tokkuma. Godhachuun ni jira jechuudha. باب التسمية على كل حال وعند الوقاء وقاع. باب التسمية بسم الله jechuu jechuudha jennaan jeen gaaboo. Aya على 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 كل كل حال. حال cufa hunda haala jiran hunda irratti haa. وعند الوقاع. وعند الوقاية حتى عند الجماع illee jeen gaaba. آه. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير عن منصور عن سالم بن عبد أبي عن سالم بن أبي جعد جعد عن عن كريب كريب عن ابن عباس يبلغ به النبي يبلغ به النبي يبلغ صلى به الله النبي عليه صلى وسلم. الله عليه وسلم قال ابن عباس حديث jechuudha يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس بالحديث jechuudha nabitti galchee jechuudha قال ni قال لو أن أحدكم إذا أتى أهله silaa tokkoon keessa yogguu warra isaatitti dhufe قال بسم الله bismillah jee eegale اللهم جنبنا الشيطان yaa rabbi shayxaana nurraa وجنب fageesse الشيطان ما shayxaana رزقتنا shayxaana as fageesse waan nurra zayitee irraa silaa قضي jee بينهما ولد yoo لم ilmoon idduu يضره isaaniitti qaddarame فلم يضره شيطان jiini shayxaanni gartee waa takka ilmoo san hin godhuu jeega. Saniifuu bismillaan على كل haalitti hojaan حتى في حال الجماع illee humaan qabdu jechuuf jaabar silaa bakka jira. Waggaa ijoolleen dhalattuun duuba wanna malee nabillaa Musaa malee hunda akkana hubatee jira. Egaa kun من باب العام jechuu gartee sun hasillee ta'e. باب ما يقول عند الخلاء. باب ما يقول baabni kun baaba waan jaamuuti gartee عند الخلاء itti ku jaamu خلاء ku seenan. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن سحيب قال سمعت أنسا يقول سمعت أنس nin dhagee كان رسول كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء إذا دخل الخلاء يقول سكرا seene قال ni jaaji. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Yaa Rabbi sitti baqafadhaa من الخبث jechuun dhadhaltuu shayxaanaatii fi kormaa shayxaanaatii fi dhadhaltuu shayxaanaa irraa yookaan waan fokkottuu hunda irraa jechuudha. Yookaan تابعه waan ابن najisa عرفة عن شعبته. Haaya gudiin dhufte tana kunoo. تابعه Aadam jala ni deemee jechuudha bar. Ibnu Carcaraadhaatu jala deeme عن شعبة shucbaarraa qara'u keessatti Aadamis shucbaarraa qara'e jechuudha tun laaftu haya. وقال غندر عن شعبة. غندر محمد بن بشار jechuun ni jee gaafooti محمد بن جعفر غندر jaanime. عن شعبة shucbaarraa goodeessa kun تعليق moo maaliree dubbiin gaa akkasii bartunis. إذا أتى الخلاء. Halaa yoggaanii fi dhufe. وقال موسى عن حماد وإذا دخل. Amma lal dhaabbata وقال eenyu hojii kuni غندر عن shucbaadhaa miti. وقال غندر عن شعبة. Haaya gundariin gartee shucbaarraa qara'uu keessatti hadiisa nama biraattu mawsuula godhe moo muallifeen masaatiif mawsuul godhe akkana jedhan. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ni dhaga'amaa isinii qaraatitti jirra. Isaan dhaga'utti hin jiran wal gaafachaa jiran. Haaya. Muhammad ibn Jafar Shargaa sanad bagartee biraati yookaan immoo bakka muallifeen bakka biraatitti wanni godhe jechuudha. قوله تابعه ابن عرنة jechuudha. وقال غندر هذا التعليق وصله البزار kunoo tanaan barbaadu jira. Bazzaartu gartee asitti muallifeen hadiisni amma inni gartee odeessisan shartii isaarra waan hin guunneef تعليق godhee wanni fiduuf kana jechuudha. معلق imma kun. وقال غندر jedha. وقال غندر عن شعبة إذا آه وصله البزار في مسنده jechuudha. محمد بن بشار jechaadha غندر عن غندر jechuudha. Sarara odeesse. آية وقال موسى عن حماد إذا موسى دخل. موسى بن إسماعيل نجي هو تبو ابن إسماعيل تبوذكي ده عن حماد الراوديسي هو ابن سلمة، يعني عبد العزيز بن سهيب. وطريق موسى هذه وصلها البيهقي باللفظ المذكور، لفظ حديثات ما بيهقي برجرتي مؤلفين أسر مالي إن كابو جتشونا بر إني هاي متابعة علين تنين كسيجا إنك اللي نكبت إنك هاي. قال سعيد بن زيد حدثنا عبد العزيز اتخذ ودع الله. وقال غندر عن شعبة وصله البزار حديث سن مؤلفين إنك أبو مخساتي مدي بيتي ديزني مع تعليق أو نسان وصله البزار في مسنده يجوز اتخذها. قال من ما قبضني مثل ديو ها نمو قال من قبو وصله البزار في مسنده جين. وصله البزار في إيه نقبع خيزن ما شاء الله كتابك غير قبضني كم هاي وصله البزار في مسنده نكس هون ولا هاي أكزيجا خانم مو دارقدني جبريل جي ماس خمو موسى داخونيس ها به كده جتني ما شاء الله خطابنا خير تو بريدة خطابنا خير مرة فايدة وغير ملا بريدة هاي أجس. وقال سعيد بن زيد حدثنا عبد العزيز إذا أراد أن يدخله. وقال سعيد بن زيد نجي قرته هو أخو حماد بن زيد دي روايته هذه وصلها المؤلف في الأدب المفرد يجود آخر قرته مفرد مؤلف لين بكبرات إيه قصدي بالله إيه وصلها المؤلف في الأدب المفرد جيجا تخدم بس وصله المؤلف نقبع خيزان ما شاء الله في الأدب المفرد زمان أنا قرأ علمي قرأني تو ما كنا نبر مني أدوان منجرة تقوتا أنت بس مؤلفه تو کرتے ونی کرے چادا مرگا. وقال سعيد بن زيد خيرنا خنا كرنا میں اے ہم ابلیس ہم دیے چورنے باب وضع الماء عند الخلاء. بشان قرتي خايو عند الخلاء برت قرتي بس غرا بر بشان خايو خاو. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن قاسم قال حدثنا ورقاء عن عبيد الله بن أبي يزيد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل الخلاء ودعت له وضوءه. فوضعت له إسافنين كاي وضوءا بشانين كاي وضوءا يقفتيته بشان سن بانا يجو خلو دنين اسم اللي قال من وضع هذا؟ قال نجي نبي ربي من وضع هذا إنه بشان كان أسكاي فأخبره نودي في مدوبا. قال اللهم فقهه في الدين. عبد الله بن عباس سيخا يجو دغنيان الله فقهه في الدين يا ربي مجا كان غرتي دين كذتي إذا فهم سي يجو. باب لا تستقبل لا يستقبل القبلة لا لا تستقبل لا تستقبل كلا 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 إيه دوها سو جرين ده جاني فينا كده لا بنا ما يفهم آية. باب لا تستقبل القبلة بالخائط. باب هذا باب لا تستقبل القبلة يجيز تتا يخمو لا يستقبل القبلة ببول ولا غائط فنجاني في أدانينيس قبلة تغران غلان إلا عند البناء الجدار إلا عند بناء جدار أو نحوه بك جدار جارين جرو يخاو ونك كسي جرو ملي يجور ونك أنا فكاتو تلوم فا يخا دغام فانجينكا حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب ذئب. قال حدثنا الزهري عن عطاء بن يزيد عن ليثي. ليثي عن عن أبي أبي أيوب أيوب الأنصاري الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم الخائط إذا أتى أحدكم تكون كيسا نقواني في الغاية يجون بكا غرتي حاجة اتباو فلا يستقبل القبلة قبلة غران قلين ولا يوليها ولا ظهره. يوليها ظهره دودا ساتي تتنان نيسيني شرقوا أو غربوا أبو بهتي وقادي غرغلاجي. قال الجمهور وهو مذهب مالك والشافعي وإسحاق يجو لغا وهو أعدل الأقوال ورغنا بخلاف ديرات الرجل ب استقبال قبلة تغرتي واني خنرتي خلاف ديرات سان كيسا بريدا جتشا مذهب إمام مالك والشافعي وإسحاق خنا وجمهور اللين خنا رجلا آية لعماله جميع الأدلة توجده من جهة النذر ما تقدم به ابن المنير جتشو غرتي لأن الاستقبال في البنيان مضاف إلى الجدار جتشو غرتي عرفا سيقاله إنت أما نمتو جدار خنا جو غرغله جدار غرغله وما جانين مله قبل غرغله إيه أكسمانوغا يوم أنا خيزة صلاة قبل غرغله قبل غرغله مغله وانجاني ريوا haa ta'u immoo waggaa gartee fincaanii itti garagalees gidaara sanii garagalee salaatee jira fincaanii nyaanii urfanitti akkas jedhama jechuumaa fi tana fudhatanii haaya wal amkinatul liilaa ma'awaa gartee bakka toon banaadhaatii fi isin akkas tokko hin taatu waan jedhu irraa fudhatanii jechuudha. نعم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من عبدك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. برنوتا خيني برنوتا قرتي سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة اتفيد من ربنا حقوله. Warra barannu kana warra rabbiif jecha gartee ilmi rabbiif jecha barnoota osoo gartee ri'aa fi wanni takka keessa hin jirre fuula rabbii barbaadaaf diinaa rabbii barachuu warra barate rabbi nu haa godhu. Warra waan baratetti illee dalagu rabbi nu haa godhu. Warra waan baratellee balliquu annii waloo aayaa jaan rasuulli alayhi salaatu wasalaam warra waan baratellee dhaqqabsiisu rabbi nu haa godhu. Haalatti dhaqqabsiisuun illee rabbi nuuf haa laaffisu. Namuu waa hunda namuu waa keessa ni jiranii. ولكن حالات نما أمرا ربي نو حالافسو سن ربي سن حالافسو وان برتن كان قومت ربي سن حاقبو علمي برتن كان ربي شوف خيسنيوتو متى متى تتلفاتني نمو لفاتني ديمتني قبل عملي كار رفتن بك يرو بك رفتن كان لفاتن تو وان فوجي بتو إن شاء الله ويا بروتس اتملكوني زين ربي تيني ربي سبحانه وتعالى سنون داوت فغيني خبو عمر ربي نو حاقبو شيخني ربي رومينو هاديريسو ربي رومينو هاديريسو خيسا ترو سوسو ربي سبحانه وتعالى غرتي جنة الفردوس هند ولمان نو آخرنو نما علمي ربي برچوف منابه قبل ملائكة ردي بأجر رسول الله هنگمن الديبوتي ورسن ربي نو حاقدو ورم اللي غرتي وحفتهم الملائكة جماع من ربي خيسا جرا أبو ملائكة سانوا حقويدو ورم ملائكة مرستي ورقيفتي ربي برت ديبتي غافي حديث الإيراس النموني بيتنا ورسن ربي نو حاقد ورسن ربي نو حاقدو وعلى ذلك بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.